Akkam jirtu maatiiwwan Milkii Tuubii biyya keessaa fi biyya alaa teessanii kan hordoftan maarree Milkiin Tuubii barnoota afaan Oromoo qubeerraa ka'uudhaan dhagaa barreessuu dubbisuu dandeenyutti barnoonni kutaa darbee kan waliin barachaa turre har'allee kan itti fufee jirudha. Maarree warroonni yuutuubii keenyaaf haara taatan sabiskiraayib sheer gochuudhaan akka nu cina dhaabattan kabajaan isin gaafanna. Kanatti aansuudhaanis warreen barumsa kana barachuu barbaadan karaa telegiraamii, karaa waatsaappii, iimoo fi telegiraamii warreen barumsa kana barachuu barbaadan karaalee telegiraamii, iimoo, waatsaappii fi zuumiidhaan barumsa afaan Oromoo kana barachuu barbaadan lafa teessanii haala salphaa ta'een barumsa afaan Oromoo kana barachuu warreen barbaadan lakkoofsa azalatiin keenya kanarratti dawwaluun qunnamuu dandeessu. Barnoonni har'aa ilaallu mata duree jechoota gama duraan dheeratan. Jechoota gama duraan dheeratan. Jechoota gama duraan dheeratan jechuun dubbachiiftuun lama dubbifamaa jalqabaa irratti hirkatanii kan jiran jechaadha. Dubbachiiftuu lamatu dubbifamaa isa jalqabaa irratti hirkatee jira. Kana jechuun jechooti gama duraatiin dheeratan jechuun gama boodaatiin immoo gabaabbatanii kan jiran jechuudha. Gama duraatiin dubbachiiftuu lama, gama boodaatiin dubbachiiftuu tokko jechaadha. Kanaaf maarree tokko tokkoon kan waliin ilaallu ta'aa nu duukaa bu'a. Dhiiga, toora, goota, qooda, raada, kuula. Kanaaf maarree jechoonni kun gama jalqabaatiin dubbifamaa jalqabaarra jiran hundi isaaniiyyuu dheeratanii jiru jechaadha. Boodarra immoo gabaabbatanii jiru. Kanaafiyyuu gama duraan dheeratanii gama boodaan gabaabbatanii. Maarree barumsi keenya ammallee kan itti fufedha. Miira, haala, cooma, suura, qoosa, daara. Hayyee booda, kaaba, geeba, booda, kaaba, qaama, geeba, seera, fuula. Kanaaf maarree jechoonni kun jechoota gama duraatiin dheeratanii. Amma fakkeenyaaf booda kan jedhamu dubbachiiftuun lama meeqa jira? Lamatu gama duraan jira. Boodarraa immoo dubbachiiftuu tokko. Asiinoo kaaba kan jedhu kaabiratti dubbachiiftuu lama, boodarraan immoo dubbachiiftuu tokko jechaadha. Akkasumatti qaama kan jedhullee dubbachiiftuun lama, boodarra dubbachiiftuun tokko jechaadha. Geeba kan jedhu kunillee dubbachiiftuun lama jalqabaan jiru, tokkommoo boodaan kan argaman jechuudha. Asitti seera kan jedhu kanallee yoo ilaallu asiin dubbachiiftuu lama jira jalqabarra jechaadha. Boodarra immoo dubbachiiftuu tokko jira. Kanaaf maarree isin gaafa dubbistan jechoota kana haala salphaa ta'eetiin sagalee qooqa keenya isa jalqabarra jiru dubbachiiftuu jalqaba amma booda jennu amma qubeen dubbachiiftuun sagaleen keenya ni dheerata jechaadha jalqabarra. Booda gaafa inni immoo gabaabsinaa jechaadha sagalee keenya. So akkaataa kanaan kan dubbisuu dandeenyu jechaadha. Kaaba odoo inni amma sagaleen keenya maal ta'a? Ni dheerata. Booddee immoo deebiin gabaabbataa jechaadha. Asitti qaama kan jedhu amma sagaleen keenya haan maal ta'e dheeratee jechaadha. Maan gabaabaa qaama ishii. Geeba kan jedhu amma gaabiratti lama jira jechaadha. Lamaan kun sagaleen gama duraatiin dheeratanii jiru jechaadha. Booddee garuu gabaabbataniiru jechaadha.
seera kan jedhullee saa biratti eelama jira. Raa biratti tokko jira. Kanaafuu seera kan jedhu kanadha. Fuula kan jedhu immoo faa biratti lama jira. Kanaafuu gama duraatiin dheeratee jira. Booddeerra gabaabbateera. Kanaaf haala salphaa ta'e isin gaafa dubbistan sagalee keessanii isa gama jalqabaa dheeressitanii booddeerra gabaabsitu jechuudha. Kanaaf maarree barumsarra waliin ilaallee jechoota gama duraatiin dheeratan jechaadha. Jechooti gama duraan dheeratan immoo maal jedhe dubbachiiftuun lama gama dubbifamaa jalqabaarra kan jirutti maxxanee kan jiru dubbachiiftuun tokko gama dubbifamaa lammaffaa booda irratti argamu irratti maxxanee kan jiru jechuudha. Kanaaf haala salphaa ta'een barumsi kun akka isiniif galuuf viidiyoon kun kan isiniif qopheessine irraa barachuu dandeessu. Kanaafiyyuu warreen barumsa kana immoo dabalataan karaalee telegiraamii, iimoo, waatsaappii, zuumiidhaan bakka teessanii haala salphaan barumsa afaan Oromoo kana dubbisuu barreessuu akka dandeessaniif barumsa kana barachuu warreen barbaadan lakkoofsa asii gadi isinii keenya jirru kanarratti dawwaluudhaan nu qunnamuu dandeessu. Barnoonni har'aaf qabnu asuma irratti nu ga'a. Nagaan turaa galatooma.